أو كان عسريا. Takkaa'uu hiddaan dhuge keessatti. العشر. 10 irraa waa takka kannanii dhalamma daarota 10 nayteetuma tokko kannita jechuudha. وما سقى بالندح. Waan ammoo itti ta'uun obaafame keessatti. نصف العشر. Nisfi ushrii jira. Lalamma matoraan obaafte dinnicha kana laga gabaa dhaabdeetu matoraan obaaftee wacii guddaatti baafte nisfi ushrii kannitamma dooniyaa 10 nayta dooniyaa takka walqixa addaan baafteeti qumxaa isiidhaa kannita jechuudha. عن أبي Mee rabbii keenya rahmata akka namaa godhu laala bar rabbiin ni beeka jarri kun motoroon abaasees nu beekamma haya. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال آية. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaan rabbii ni ta'e يؤتى بالتمر timira katti fidan عند سرام النخل. Gizee oomisha timiraa. ويجيء هذا بتمره. Kunis fidee dhufa. وهذا من تمره. Kunis fidee dhufa. حتى يسير عنده hanga nabiyyi biratti ta'u jan قوما من تمر. Tuulaan timira irraa taate lala. فجاء الحسن والحسين Hasanii fi Huseyni ni seenan jan رضي الله عنهما rabbi irraa jaalatu يلعبان بذلك التمر. Timira kana taphachuutti ijoollee mi فأخذ أحدهما tokkoon isaan lameenii ni fuudhe jan تمرة timira takka فجعلها في فيه. Afaan kaayate. فنظر إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulli kana laalan. فأخرجها من فيه. Afaan isaatii baase. فقال duuba janiin أما علمت sabootin beeytuu janiin أن آل محمد warri Muhammad لا يأكلون صدقة. Sadaqaa nyaataniin beeytuu jedhi jan amma alii Muhammad sadaqaan irratti haraami warra Banu Haashimiif warra Bani Muttalib ilmaan Abbaas faa ilmaan Aliyyii faa ilmaan Aqiil faa jara kana jechu sunuu gaafa nabiyyii sun jedhanii gaachi booda irra haraami moo haraamii mitii khilaafaa jira keessa itti dhufna sun gabroonni isaaniitis akkasuma sunis gaa warri namni isaan attaqaniis obboleessuma jedhama akkuma isaaniiti haya. عن عمر رضي الله عنه قال آية. حملت على فرس في سبيل الله. Farda tokko karaa rabbii keessa ni waqqafe je. فأدعه ni goddee je. الذي كان عنده. Namichi inni bira jiru. فأردت أن أشتريه. Bituudhaan fedhe je. فظننت ni yaade je. أنه يبيعه برخص. Rakishan naa gurguruun ooluu. فسألت النبي صلى الله عليه وسلم nabiyyi rabbiin hin gaafadhe. فقال Nabiin naan jeje. لا تشتريه. Hin bitin. ولا تعد في صدقتك. Sadaqatti hin deebin naan jeje. وإن آتاكه haasiifillee kannu بدرهم. Shilingii takkatti naan jeje. فإن العائد في صدقته namni waan kanne deebi'u كالعائد في قيئه. Akka nama akkisee akkisa deebi'uuti naan jeje. Amma gaa sadaqaa bituun hin jiru jechuu silaa nuu kanne hadiini kuni أو رجل اشترى بمال hadiisa jiru kanaa wajji walit dhufan jammiin isaan lameen jidduudha sadaqaa sunnaa tabituun dhorkaa tabituun namaa jiru sadaqaa waajibaa jira yookaan ammoo naayiin asiitun naayiin rasuulli Umar dhoorke tun naayu tanziihii jan naayu tahriimii miti yoo bituu dhabdeerra caalamlee bitattus ni baqqaadha aayaa. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال آية. وجد النبي صلى الله عليه وسلم آية. شاة ميتة. Maal jette? شاة ميتة. Naati deebi. شاة ميتة. Reettii duutuu takkaaya. أوتيتها مولة لميمونة. Gabrittiin Meemunaa taqannamte mee hadiisuma duraatti deebi. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال آية. وجد النبي صلى الله عليه وسلم nabiin rabbii ni arke. شاة ميتة. Reettii duutuu takka. أوتيتها مولته. Takannamte jan mawlaatu gabrittiin Meemunaa. رضي الله عنها. Rabbi irraa jaalatu. من الصدقة. Sadaqaarraa. قال النبي صلى الله عليه وسلم nabiin rabbii ni jan. هل انتفعتم بجلدها؟ Aboo kalloosiin maan fayyadamne janiin. قالوا qaaluu ni janiin. إنها ميتة. Barisiin meeytaa ifin duutee janiin. قال nabiin rabbii ni janiin. إنما حرم أكلها. Bar nyaata sii haraam godhame malee kalloon haraam hin godhamne janiin. Amma kalloon waan foosii nyaatanii yoonii fi dabbakan umaan qabdu jechuu amma gaa kun akkanuma silaa umuumatti itti fayyadamuun numa jira dabbakaniiti jennan haya. عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم آية أتي بلحم. Ayyee, nabiin foon tokko ni fidame jedhan. تصدق به. Foon sun sadaqachuun kan godhame. على بريرة. Bariiraa irratti. فقال Nabiin ni jedhan: وعليها صدقة. Foon kun isiirra sadaqaa. ولنا hadiyya. هدية. Nuuf ammoo hadiyyaadha jedhan. حديث معاذ. Amma sadaqaan takka namarratti haraamii bira yoo dabarte, lalama nama tokkootu namni isaa ergee, namni sun si erge waasixaadhaan, ogguu sun maalli halaal dhayxe jechuudha. Yoommoo namnummaan sirra sadaqate haraame, namarra sadaqatanii namni sun yoo si erge homaan qabuudha inni nuu kannummaa haya. حديث معاذ. Hadiisa Mu'aazisarraa odeessinee jedhan. وبعثه إلى اليمن. Erguu nabiin keenya Yamanitti isa erge ammallee odeessinee. تقدم. Laala, hadiisa Mu'aazii asii lafaa qabna. Hadiisa Mu'aaz meeti deebi. حديث معاذ. Hadiisni Mu'aaz jechuudha. وبعثه إلى اليمن. Erguu nabiin keenya ammaas Yamanii isa erge. تقدم. Sii dabree jira, kanuma khabara goonaaf. وفي هذه الرواية. Duuba riwaayaa tana keessatti. واتق دعوة المظلوم. Akkana janiin nabiyyiin: du'aa'ii nama miidhamee eeggadhu janiin. فإنه shaaniin ليس بينه وبين الله حجاب. Isaa fi qeebaltii du'aa'ii suni jidduu hijaabni jiru, eeggadhu janiin jechuudha. عن عبد الله بن ابي اوفى رضي الله عنهما قال آية. كان النبي صلى الله عليه وسلم nabiin rabbii ni ta'e. اذا اتاه قوم Ogguu ormi isa dhufan بصدقتهم sadaqaa isaanii fidanii قال akka jiru: اللهم صل على فلان، على ال فلان. Yaa rabbi, warra abaluuti rahmata godhi jedha. فاتاه ابي بصدقته. Abbaan kiyya sadaqaa isaatiin itti dhufe. فقال nabiin rabbii ni jedhan: اللهم صل على ال ابي اوفى. Yaa rabbi, warra abii oofaarra rahmata buusii. Lalamma labsiin sallii tun ambiyaa malee hin jirtu jedhan ormi gariin. Amma nama ambiyaan ta'iniin jechuun karaa haadha malee taariimii miti jechuu. Wanni nuu kannummaa nama ambiyaan ta'in tokkoon amma sallallahu alaihi yoo jenne nama tokkoon karaa haadha malee haraamii miti jechuu haya. عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم haya. ان رجلا من بني اسرائيل Namichi tokko warra banu Israa'el irraa سال بعض بني اسرائيل garii banu Israa'el gaafate jan ان يسلفه isaa liqeessu 1000 دينار. 1000 diinaara. فدفع اليه. Itti kanne kunis. فخرج في البحر. Amma namichi fuudhe kun guyyaa isaa galchuu deemu baara kara baarbee. فلم يجد مركبا. Markaba horu safiinaa dhabe. فأخذ خشبة. Muka fuudheetuma فنقرها. uree. فأدخل فيها maallaqa kana keessa kaa'e. 1000 دينار. Diinaara 1000. فرمى بها. Cuqqaalee darbe. في البحر. Baaritti. فخرج الرجل. Yaa rabbi, irraa galchi jee oduu ni gabaabsanii beeke. فخرج الرجل, abbaan maallaqaa sun ni beeke. الذي كان أسلفه. Kali keeyseef sun. فإذا بالخشبة. Muka arke. فأخذها. Muka sun ni fuudhe. لأهله حطبا. Warra isaatiif qoraan taajee. فذكر الحديث. Raawiin hadiisa guutuu ni dubbatee jan. Ogguu banu kunoo maallaqa keessa jira, maallaqa irraa bira waraqaa jira, maallaqa abaluu abaluuti ka jiru. Khalaas, ogguma duratti kannuu bar waasiin kee eenyu? Rabbi. Ragaan kee eenyu? Rabbi jeette kanne. Haa akkas jettu sittiin kanne jeette kanne jechu. Namichi fuudhees guyyaa makiinaa dhabe, rabbi an duraanuu ragaa si godhe, waasii kiyya siin godhe, atummaan irraa galchi jeette baarit darbe. Laala, akkasin rabbiin irraa galchee. Amma gaa rabbiin keenya ergachuu ta'a. Lalamma waasi namaa ta'a, raga namaa ta'a, waa hunda haya. فلما انشاها. Ogguu banu وجد المال. Maallaqa arge. Namichi immaas maallaqa biraa fidee ogguu dhufu, yaa bokkanatti safiinaa dhabee bara kanatti ture, yaa obbolee kiyya jee. Aboo, rabbiin sirraa galche, ati waa takka hin argine, hin argine, aboo rabbiin sirraa galche deem jee. Akkasin maallaqa haati laa fide sun fudhatee kute janduba haya. وعن عبيد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم haya. قال haya. الإجماع جبار. Wanni afaan hin beeyne balleeysite bilaashii jan. والبئر جبار. البئر جبار. Wanni bakka eelarraa qotan keessa buutee duutees bilaashi jan. والمعدن جبار. Wanni bakka maadina irraa qotan keessa buutee duutees bilaashii. Falamma makiinaan takka yoo dhooyte, nama akka heera shari'aatti duraanuma ati yoo karaa irraa mayxee bitaa kee qabattee deemuu qabdaadha. Bitaa kee qabattee bitaa qabdaa beeka namni kun. Karaa makiinaa walakkaan deeman, karaa miilaa deemta malee. Hayaa. Horii waa balleessite, horiin sun kan namaati. Horii sun yoo gaa namichi hudduu tuqee si kaase ni kafala. Yommuu osuma deemu kabbaan kuma hin qabne dinnicha kee turaab godhe. Hukmiin ni ilaalam, tafsiil addaan goone. Amma re'ee takkaa jira, amma re'ee magaalaa jedhanii wanni takka jirti. Sumaa dinnichaa tokko ni gurgura jee lafa kaa takkaa timaamtee lafa kaatee re'eettiin dhuftee turaab waan ka'e. Alujmaa jubbaar inta wanni akkasii amma tuni re'ee namarraa hidhuu qaba duraan namichi. Hukmi isaan ilaalamtee jechuudha bakka kanatti immoo. Re'ee magaalaan balleessuun akkanumatti gaaran taane gaara obbiidhaa kan keessa gad lakkisan. Namni tokko tokko akkasii jira bara re'een isaa dachii balleessite. Namni buskutaan deema toono mishigiriin deemtu anis harkaa urti. Jimaa namni kaaya footee ceetiin namni magaalaan tana guutuun. Waan sun abaarsuma mana galfatta malee faayidaan takka siin taatu jechuudha sun. Aya. وفي الركز الخمس. Rukaasa gartee waan jaaliyyaan awwaalta keessa khumusaa ta'e jaan shani bakka shani baaftee waan bakka takkaa jechuudha. عن ابي عبيد السعدي رضي الله عنه قال استعمل رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي نشو مجان رجلا من الأزد nama Azdirraate tokko على صدقات بني سليم sadaqaa warra Banii Suleymii irratti يدعى ابن اللتبية ilma Lutubiyyaa janiin. فلما جاء Hoggoonni dhufe حاسبه ni qorqode nabiyyiin, eessaa fuute, eessa kannite, eessaa akkasitti. Aya. عن انس رضي الله عنه قال غدوت الى رسول الله صلى الله عليه وسلم خر رسولان hin ganame عبد الله بن ابي طلحه isa fuudhee يحنكه akka dheengayyoo فوافيته niin gattame في يده الميسم haala harka isaa keessa gubaan jiruun يسم ابل الصدقه gaala sadaqaa gubaa jallala milikeetaaf أبواب صدقة الفطر. Kanatti nu dubbatan. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي واجب godhe زكاة الفطر zakaa fitriidha صاع من تمر suguya tokko timira irraa kan ta'e أو صاع من شعير takkaa'uu garbuu irraa kan ta'e على العبد والحر kanarratti waajiba godhe والذكر والأنثى dhiiraa dhalaa irratti والصغير والكبير xiqqaa guddaa irratti من المسلمين islaama irraa kan ta'anii jedha. وأمر بها Ammallee isiidhan ni ajaje أن تؤدي kannamu قبل خروج الناس إلى الصلاة. Odoo namni salaataaf hin baane jedhan. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال Maa jettan? Sadaqaa fitrii kaane zakaa sun kun fitriin keessaa ba'a jechuudha. كنا نخرج في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم زمن رسولaa keessa kan baafnu taane je. يوم الفطر. نخرج kan baanu taane jen guyyaa fitriidha. كنا نخرج في عهد رسول الله Zaman rasuulaa keessa kan baafnu taane. يوم الفطر Haya. صاع من طعام. Sugun tokko kan midhaan irraa ta'e. وكان طعامنا Midhaan keenya ni ta'e. الشعير Garbuu jan. والزبيب Goggogaa inabaa. والقط والتمر. Aannan boorii fi timira fa'aa. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي واجب godhe صدقة الفطر sadaqaa fitriidha. صاع من شعير Suguda garbuu irraa ta'e. أو صاع من تمر Takkaa'u timira irraa ta'e. على الصغير والكبير Xiqqaa guddaa irratti. والحر والمملوك. Haya. باب وجوب الحج. Achirra bullaa jechuudha. Jirtu mi hin dhufne zamanatti hafte ni irraanfanne garte sharii alfiyaa mana irraanfanne kitaaba keessaa baddii hafte la borba karanaa asalaaddiinis hin jiru irra. Muslim bida.